Shama harka fuuni daawattoota fi hordoftoonni maatii chaanaaliko akkam jirtu nageenyi rabbii guddaan bakkuma isin jirtanitti simbira haa jiraatu jecha guyyaa har'aa walaloo baay'ee bareedaa ta'e tokko qabadhee isiniif dhufee jira. Walaloo kana kan barreesse walaleessaa fi walloo oromoo beekamaa kan ta'e Lataa Qana'iin barreeffame. Animmoo bifa sagalee miidhagsee qabadhee isiniif dhufeen jira. Hanga dhumaatti eessayyuu hin deeminaan waliin turaa daawwadhaa jecha waroon yeroo jalqabaaf gara chaanaal keenyaa dhuftan ammoo weelkaam baganaa. Dhuftan subscribe gochuun maatii chaanaalii keenyaatti dabalama jecha akkasumas warri viidiyoo kana daawwachaa jirtan hundi keessanii laayik tuquudhaan nu jajjabeessaa isiniin jenna. Gootota Oromoo hangafoota keessaa muraasan filadhee isiniif seenessa. Warra har'aan tana lubbuun jiran keessaa dhiira waan dubbateen hin deebine keessaa kan damasee laanne dantaa sabasaa Jawaarkoo filadheen isiniif dhiyeessa. Barbaada gumaa finnaa goota onnee finiinaa kaayyoo adeemsa diinaa shirri tokko hin dalagu Jawaarkoo harkaadinnaan fakkeenya shikkoo aaniyaa kaayyoof mul'ata qabsaayaa ilmaanaa ilmaan aayyaa kan galmee sila kaayaa tarsiimoo qabsoo hadhaayaa hoggansa qabsoo ammayyaa xiinxalaa siyaasaa addunyaa abbaa qeerroo oromiyaa qabsaa'ee diinaa reekaa biyyaa bakka bu'aa saba kiyyaa takkaan hin balleessiniyyaa. Ilaamee yaa koode ilaamee yaa tiruu bakka oromummaan jiru gandummaa hin jiru hambuqee hin dhugu gandummaan buqqise anoofittoo miti oromotu na guddise afaan qofaa miti gochaa nagarsiisanii kanaafaa ceqaalii kee dursa dhabamsiisanii. Jawaar gaafa elementarii dura bu'aa hiriira barii gochaa mormii jijjiiraa shaggarii achirraa eegalee xaarii hunduu ni yaadataa tarii Jawaar gaafa haaskuulii mallattoo fincila jedhaa olii mormii barattoota sadii olii gaafa oppidiyoon baddeef olii aangoon qabnu adaamaa olii labsii siyaasa raadikaalii ijjannoo boonsaa jeneraal kamaalii. Bara sodaachisaa taankiif ooraalii Jawaar tunuuf tahe mooraalii hayyuu jechoota qaalii kan diinatti tahe qaanii hin maluuf ture hidhaanii. Qabsaa fakkeenya firaaf diinaa kenna miidiyaa nuuf dhaabe ijaaf gurra kenna Jawaar tokkoo miti tokko tokko kenna yoo fedhii qabaattan nagaa waliin teenna nurraan tuttuqinaa dhiisaa Jawaar kenna. Jawaar qabsaadhaa qabsaa dhugaati kan erga dhalate hin beekne mugaati kan icciitii sabaa hin himne gadhetti kan amaanaa sabasaa hin ganne karatti kan faayidaan sobamee hin jijjiirre kallatti kan firasaa ganee hin galle gandatti kan waan jedhe guutu ammaaf ammatti Jawaar dhuunfaa miti gamtaa oromooti isanurraa tuqxee lubbuun hin jiraattu mootummaa kee miti. Kan diinatti aanne kan shira hin seenne kan seenaan daganne kan diina hin amanne kan finnan shakkine Jawaar qofaa argine Jaween osoo komii himate akkana jedhaa laata ergaa sabaaf qabullee akka kanaan dhaammata. Dhugaafan ukkaanfame sabni maaliif callisa anoo isaafan qabsaa'e dubbii koo maaliif dhiisa qeerroo maaliif callisee qarree maaliif gadi teesse dhaamsi harmee kanaa ree harmeen keenya nu deesse. Gufattan waliin ka'a yoo boollaas waliin ba'a hidhaa keessa ol baasa yoo duutan waliin du'a tokkummaan diina mo'a abbaa biyyummaa gonfadha yeroo hundaa wal ta'a ciitillee dhokfadha jettee eebbaan nu baaste harmittiin deessuun keenya dhaamsasheef dugda gannee deebinee gula teenya. Diina booda rafaa yoo dammaqxan durasaa kan jabaate jabeessaa kan mugee wal dammaqsa akkana jechuun hin hafu gootni iyyaafannoo dhabee kan dhugaansaa haalamee bahees barbaacha dhabee Lammaanis maaf callisee nafxanyaan gurmooftee kan goota keenya hiite fageeffamuu keetu bir'annee shakkine xinnoo haa boqotu jenneetu si obsine erga gaafasiiti fuula keen argine rakkoo qaba jettee asbaatiin dubbanne yookaan akka goobanaa karattuun hin ganne sabni si amanee amaanaa si kenne maaltu si muudate sagaleetee dhabne. Lammaa era deddeebi'ee sabni maqaa kee yaama baayitii dubbadhu lamantaa hin yamma.
Adolisi ke habbosi gada hayu shekota arka fute dungate gachana sibadav ne bulluko sin uwisne motumma ke fudanne si ke nu hulluksisne korasuma si abbuksisne buli jede sin ebivne amin jette fudatte wada galte dubbanne amin jette fudatte wada galte dubbanne Ya dira ya ilma finna gafati qi samni si amane sitti kenne ciiti maltu malta nanin osuati jirtu naftanyan gurmufte hayu kenya hiti ergaati kaate sabarra fagaate tim lamman di gamte naftanyan utaate tim lamman di gamte naftanyan utaate Aro saba kenya haache nurranyate derama delegde jiraf duas halte refesa samte dugamali awalte kanuma sababde jawarfsa site o emmeni chufte. Simagan ya abi yibubbe kirrutu naf dabe mana ati digde gotatu dugabaze kan ati nasobde badi ati nafujate diga kirrutu badi simagan ya bubbe kan mana ko digde simagan ya bubbe kan mana ko digde. Dukke atikaftin kan ijji ko jami mana natti digde ijaarun naaf game waca atikaftin jagni wareegame dirama hojjattin abbaan ko dhaanami rakko mataa keetiin hayyuun ko hidhame masaraa ciiftaa manni ko diigame ati masaraa ciiftaa manni ko diigame shiraan natti dhufte waqtii kee eeggatte akkan ol hin jenne natti deddeebite namii dhudhaaf kaate anaan firoonfamte waan yaadde fudhatte mana kiyya seente aduuf na saaxilte baala mukaa fixxe aduuf na saaxilte baala mukaa fixxe situ narraa diige mana qeerroon dhaabe narraa kaaftee deemte citaa ani kabe sababuma keetiin kanuman mana dhabe ganda keessa jooraa bakka bultii dhabe akka baheen hafee deebi'uun dadhabe kanas gootiin baduu simagan yaa bubbe kanas gootiin baduu simagan yaa bubbe. Walaloo kiyyaallee asirrattan dhaaba jireenyi kiyyaallee naannoo mana citaa balballi isaallee gara kibba lixaa galatoomaa jedha amma galaaf lixaa galatoomaa jedha amma galaaf lixa. Egaan hordoftoota maatii chaanaalii koo walaloon dhaadhaa isiniif qabee dhufee kana fakkaata ture hamma dhumaatti nu daawwachuufuun waliin turuu keessaniif baay'ee baay'ee galatoomaa isiniin jecha. Egaan yeroo biraa qophii kanaa fi kan kana fakkaatan qophiilee bashannansiisotan biraa walitti deebina. Ammas irra deebiidhaan warroon YouTube chaanaal keenyaaf haaraa taataa yoo jiraattan piliis YouTube chaanaalii keenya saabiskiraayib gochuudhaan. Fiidiyoo keenya immoo laayik sheer gochuudhaan jajjabeessaa jechaan hanga qophii biraatti walitti deebinu nagatti turtii gaarii.